Kamusta na gefatota fluatota tibi moa? Nui fula kesang kanjiru ani luba kano galan jetama. Akasuma simo bukeko kanjiran luba e bisagu tamai damu. Asin kanjiran imo ojeta wangela mosaya dasai damu. Hala amma si ana jururat. Mana kenyat biyaf kada chajira dunya kana af kada chajira. Aka kenyat imo wal genye amma hala si ana kenyat. Amantota biya kenyaf kada chusa warbanu. In kadanna me kadanna dan in jalqaba accio boleskenya ojeta wangela mosa ya dasa agale waqo dubisu in kadanna wanna gan gushitef sigalate fanna amma kan dagge fatan armolin abbolin biya ambatani youtube dan kan dagge fatan biya kesaba diyaf magala kan jiran hundumtu dubbi amma dubbatamuuf kadanna kadatamuun akka eebbifaman si kadanna. Nagaan biyyatti irratti haa dhufu. Fayyaan biyyatti irratti haa dhufu. Humni hafuuraa amma biyya keenya irraa haa fagaatu. Nuyi garboonni kee fuula kee jirraa ati nu eebbisi. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaan. Walamma jedhe obboleessi keenya sagalee waaqaa nu dubbisu isa dhaabanneeti kan nuti kadhanne. Sagalee waaqayyoo nan dubbisa. Sagalee waaqayyoo anirraa dubbisu. Macaafa seenaa baraa isa lammaffaa boqonnaa torba lakkoofsa 14-15 nan dubbisa. Akkana jedha. Sabni koo warri dhuunfaa koo ta'an kun gadi of deebisanii ana barbaaddatanii karaa isaanii isa hamaarraa deebi'anii yoo ana kadhatan ani waaqayyoo isaaniif nan dhaga'a. Cubbuu isaanii isaaniif nan dhiisa. Biyya isaaniis nan fayyisa. Ijji koo gara kadhata iddoo kanatti kadhatamuu hin ilaala. Gurri koos isa hin dhaggeeffata. Ameen. Ameen. Sagalee kana keessatti gaanii waa'ee kadhannaa argina. Waa'ee kadhannaa dubbata. Sagaleen kun gatii ta'ee fi sabni koo jedheetu jalqaba waaqayyoommoo waaqayyo waaqa saba isaatii sabni immoo saba waaqayyooti. Kanaaf jedheetu kutaa kana keessatti sabni koo warri dhuunfaa koo ta'anii jedha waaqayyo gadi of deebisanii yoo ana kadhatan ani nan dhaga'a jedhe waaqayyo. Kanaaf yommuu nuyi kadhannu waaqayyo nu dhaga'a. Yommuu nuyi waaqayyoon barbaaddannu waaqayyo nuuf mul'ata. Kanaaf waa'ee biyyaa gaafa kadhannu waaqayyo nu dhaga'a. Waa'ee waldaa gaafa kadhannu waaqayyo nu dhaga'a. Waa'ee sabaa gaafa kadhannu waaqayyo hin dhaga'a. Waaqa nu dhaga'u qabna. Gurri isaa nu dhaga'a waaqayyo gatii ta'eef. Waa'ee biyyaa kana gaafa kadhannu, waa'ee addunyaa gaafa kadhannu waaqayyo nu dhaga'a. Kanaaf amma furmaata kan ta'u yeroo ammaa kana keessumatti yeroo amma keessa jirru kanatti wanti hiika ta'u addunyaadhaaf waan qoricha dhabeef waan fala dhabeef waan yaaddessaa ta'e kana hunduma isaatiif tokkoof tokko waaqayyoon kadhachuudha. Kanaaf amma yeroo kana waaqayyoon kadhachuun waan amma ta'aa jiru addunyaa raafamaa jirtu kana addunyaa sodaachaa jirtu kana gabaa keessaa isa ari'ee nama galche kanaaf mana barnootaati barattoota ari'ee yuunivarsiitii irraa isa galche kanaaf gabaarraa daldaltoota isa ari'ee galche kanaaf waldaa kiristaanaa waldaa amantootaa akka cufamu isa godhe kanaaf falli isaa tokkoof tokko waldaan waaqayyoon kadhatti waaqayyo hin dhaga'a. Waldaan amma yeroo kana manatti galle jechuun manatti gallee taa'u miti. Lama lamaan tokko tokkoon maatiidhaa wajjin fuuldura waaqayyootti gadi jedhan yoo kadhatan waaqayyo nan dhaga'a jedheera gatii ta'eef. Waaqa nu dhaga'u gatii qabnuu fi waaqarraan isaaniif nan dhaga'a jedhe. Cubbuu isaanii nan dhiisaaf jedhe. Biyya isaanii nan fayyisaa jedhe. Kanaaf biyyatu fayye jechuun dinagdee biyyaa, ikonoomii biyyaa, siyaasa biyyaatu fayye jechuudha. Cubbuutu dhiifame jechuun namni araara argate jechuudha. Waaqayyo biraa araara argachuudhaaf kadhachuu qabna. Waaqayyoon kadhanna. Mee kanaaf luba qannoo fa'ittan deebisa. Mee isaan yaada kanarratti wanta waaqayyo keessa isaanii kaa'e dubbataniitu
waq ayyoon kadanna tara walar kafune waq ayyoon monu daga biyimmo yero kanan tari namonni mana taani TV sane le dagge fachajiran waq ayyoon nu wajinin kadachudan nu wajinin dabarsa hin kadanna waq ayyo hala kana hin jijjira amen ega sagale waq ayyo akuma dubbatu rome kuda furtor barati nu jiranu ka waq ayyo ti dunu ka waq ayyo ti dunu jiranu snu ka waq ayyo ti de so akuma sagale sila jal qaba dubbi fame kan ratti nu isaba waq ayyo ti saba waqayyo nufuatin waammatin waqayyon kadanna male abdin kutannu waqayyon inarrabsinu namota waqayyotti siyamandubbannu nui saba undumaf kadanna yirokana qomon gargarin baamnu umurin gargarin baamnu siyasan gargarin baamnu biyan gargarin baamnu nama folufati undumaf waqayyon kadanna kanammo melu bebisan wante dubbachu barbaadan jedani achuman kalanna jalka busan tole hakuma majedame ega wanti fallibi yelafa kanaf barbaachisu ni guddan kalanna waqayyo dalana matif kenna abo gudda kalinni kenne kalanna kalannan wan hunduma ratti abo qaba ango qaba kanafiyu waqayyo kalanna me hundum tikenye dojiru jiranne mataakeen jireenyakeen enyummakeen waaqayyootti dhiyeessine waaqayyoon hin kadhanna dumti keenyayyu yaa waaqayyo gooftaa keenya waaqa hundumaa dandeessu ati waaqayyoodha uumaa waaqaatiif lafaati lafti kun siin uumame samiin nuyi argineen yaa waaqayyo gooftaa fixuun dandeenye kun siin uumame ardiin kun siin uumame uumamni lafarra jiru kun hundumtuu siin uumame ati uumaadha ati guddaadha ati waaqayyoodha gooftaa Yesuus Kiristoos dubbii sagalee kee keessatti akka amma dhageenye waaqayyo ati waaqarra teessee sabni keessa bin dhuunfaa kee ta'an warri gara keetti iyyan yeroo isaan si kadhatan waaqarra taa'in dhagaa jette cubbuu isaanii nan dhiisa jette dhukkuba isaaniitti nan fayyisa jette biyya isaanii nan fayyisa jette yaa waaqayyo si kadhannaa gooftaa maccaa waaqa hundumaan olii si kadhannaa maqaa Yesuus Kiristoosiin kadhata nuyi si kadhannu iyya nuyi gara keetti iyyinu biyya keenyaaf saba keenyaaf addunyaa kanaaf ardii jahannamni irra jiraatu kana hundumaaf si kadhannaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin qilleensa faalame biyya faalame nama dhumaa jiru yaa waaqayyo summii kana maqaa ilma kee gooftaa Yesuus Kiristoosiin nurraa kaasuun fedha keef jaalala kee haa ta'u hin dandeessaa hundumaa si danda'a hundumaa si gochuu danda'a ati hunduma irratti aboo qabda namni hin dadhabe beektonni hin dadhabne jedhanii keessaa galaa jiru sitti dabarsanii kennaa jiru gurguddoonni gooftaa dadhabneerra jedhanii geggeessitoonni dadhabaniiru kan danda'u si duwwaadha aboo kan qabu si duwwaadha gab gochuu dandeessa nurraa caamsuu dandeessa bokkaa badiisaa bokkaa du'aa bokkaa lubbuu nama sassaabee deemaa jiru kan maqaa Yesuus Kiristoosiin nurraa gab gochuun jaalala kee nuuf haa ta'u yaa waaqayyoo namni sodaadhaan dhumaa jira namni yaaddoodhaan dhumaa jira namni yaa waaqayyo waan godhu wallaale garatti goru wallaale lafa dhaqu wallaale gooftaa maccaa siif falli sin rakkisu attamittiin akka gab gootu sin rakkisu hundumaa si danda'a hunduma irratti gooftaadha waaqa waaqotaa maqaa Yesuus Kiristoosiin gab nurraa gochuudhaaf irreen kee adiriiru yakka keenya nuuf dhiisi dhuguma si yakkine sabila farraa si yakke gooftaa Yesuus cubbuutu baay'ate yakkatu baay'ate fuula kee duratti gooftaa cubbuun dhufee guute yaa waaqayyo gooftaa waaqarraa akkati nu ilaaltu waaqarraa akkati nu mil'attu yeroo kana fuula kee akkati nutti deebiftu ija araaraa keen akkati nu ilaaltu gooftaa si kadhanna maqaa Yesuus Kiristoosiin ija araaraatiin nu ilaaluun jaalala kee nuuf haa ta'u biyya lafaa kana ija araara keetiin ilaali yaa waaqayyo saba lafarra jiru kana ija araara keetiin ilaali deebiidhaaf waaqarraa ka'e mootota si yakke hundinuu yakkaniiru
ayyaanni waaqayyoo sitti irra teeredha sagaleen kee beektotas siyakke gurguddootas siyakke geggeessitoota amantii siyakke abboota amantii siyakke tajaajiltootas siyakke warra biyya geggeessantu siyakke abbootii siyaasaa siyakke saba lafarra jirus siyakke hundumas siyakke yakka keenya cubbuu keenya yaa waaqayyo gooftaa ilaasi kadhanna dhiifama waaqummaa keetiin yaa waaqayyo Yesus ilma waaqayyo fannoo irratti akkas jette himbee kan dhiisaa fi jette himbee kan dhiisiif jette ammas yaa waaqayyo jechi guyyaa sanatti dubbatte jechi Yesus Kristos ati fannoo irratti jette himbee kan dhiisaa dhiisiif jette harras himbee kan jechi sun maqaa Yesus Kristosin jechi guyyaa sana harras maqaa Yesusin ardii keenya irratti nuuf adiriiru saba keenya irratti nuuf adiriiru himbee kan dhiisiif kan jedhu abawu sagaleen kee abawu irreen kee adiriiru yaa waaqayyo cubbuu keenya cubbuu biyya lafaa cubbuu yaa waaqayyo namootaa cubbuu isa si beeku cubbuu isa si beenne hundumtu si yakkeera yoo kanaa kaaste dhiiga ilma kee Yesus Kristosin isa nu abdachiifame san cubbuu hundumaatti dhiigi ilma isaa Yesus Kristos nama qulleessa isa jedhame san cubbuu keenya hunduma irra daddarbaa keenya balleessaa keenya yakka keenya hunduma adaraa jennee si kadhannaa nu dhiisuun adaraa jennee si waammannaa nutti araaramuun yaa waaqayyo fedha keef jaalala kee haa ta'u ammoo bineensa ka'e kana gooftaa maqaa Yesus Kristosin gab nurraa gochuudhaaf irreen abbummaa kee haa ka'u humni kee haa mul'atu siif danda'ama namaaf hin dadhabame gooftaa Yesus si duwwaatu danda'a ilaa beektonni harka kennaniiru gurguddoonni harka kennaniiru geggeessitoonni harka kennaniiru beektonni siyaasaa harka kennaniiru beektonni yaa waaqayyo gooftaa garagaraa harka kennaniiru abbootiin amantii harka kennaniiru waaqayyoottiyyaa uumaattiyyaa isa waaqaaf lafa uumettiyyaa karaan biraan jiru falli biraan jiru jedhameera yaa waaqayyo si duwwaa danda'a falli si bira jira waan dhokataan si bira jira dandeettiin si bira jira aboof aangoon si bira jira ammi maqaa gooftaa Yesus Kristosin ulaa kee banadhu waaqarraa nuu ka'e ilaa yaa waaqayyo nuyiin akkasittiin jette anammaa kaasee ani badiisa bishaan badiisaa biyya lafaattiin fidu jette lafa tortore biyya tortore yaa waaqayyo gooftaa ajaa sana keessa dhaabate yeroo aarsaa sii dhiyeessu nusarras gooftaa Yesus Kristos aarsaa siif dhiyeessina aarsaa galataa siif dhiyeessina aarsaa faarfannaa siif dhiyeessina aarsaa jajachuu siif dhiyeessina yaa waaqayyo maqaa gooftaa Yesus Kristosin qilleensa badiisaa qilleensa faalame biyya faalame addunyaa faalame maqaa gooftaa Yesus Kristosin ammaa kaaste yaa waaqayyo ati nurraa kaase bishaan badiisaa biyya lafaatti lammaffaan fidu jette amma immoo bishaan badiisaa miti qilleensa badiisaa diriire qilleensa nama balleessu diriire qilleensa uumama balleessu diriire qilleensa kana maqaa gooftaa Yesus Kristosin lammaffaa akka nutti hin finnetti nurraa kaasuun nu qulqulleessuun fedha keef jaalala kee haa ta'u yaa waaqayyo gara keenya ilaali hin gaanuun jedhe hin gaa jedhe awurooppaadhaan hin gaa jedhe ameerikaadhaan hin gaa jedhe laatiin ameerikaadhaan hin gaa jedhe eeshiyaadhaan hin gaa jedhe awustiraaliyaadhaan hin gaa jedhe afriikaadhaan hin gaa jedhe maqaa gooftaa Yesus Kristosin yaa waaqayyo gooftaa si kadhanna biyyoota addunyaa kana yaa waaqayyo hunduma isaatiin si gaattiin jechuun hin gaa jettee irraa kaasuun jaalala kee haa ta'u. Ilaa maqaa Yesus Kristosin biyya duunitti baay'ate Ameerikaarraa amma yeroo kanaa kaaste yaa waaqayyo irree kee diriirsite humna du'aa kana humna daddarbaa kana dhukkuba kana gabbirraa gochuun fedha keef jaalala kee nuuf haa ta'u. Maqaa Yesus Kristosin xaaliyaaniirraa humna du'aa ka'u Kristosin maqaa Yesusin gabirraa gochuun jaalala kee haa ta'u. Ispeenirraa maqaa Yesus Kristosin gabirraa gochuun jaalala kee haa ta'u. Iraaniif Iraaqirraa gabirraa gochuun maqaa Yesus Kristosin fedha keef jaalala kee haa ta'u. Yaa waaqayyo ilaa Afrikaarraa humna du'aa ka'u gooftaa Yesusin maqaa keetiin biyya keenya Itoophiyaarraa kaabaaf kibbasaa baaf lixasaarraa magaalaa baadiyyaasaarraa yeroo kanaa kaase qilleensi hamaan kun
qille sidua kun humna du akau gof ta yesus kristosin kan abati ato biyota timidaman biyota tinubaman biyettin ya waqayyo gofta midamejru ila biy englizi nargita ila ya waqayyo gofta nargita biy spaini nargita biy italiani nargita biyota garagara hin nargita biy midame ya waqayyo america hin nargita gofta yesus kristos jiro kana kaste hunna fayisuke biy cherrat addunya rat dirifsun jalalake nu fatao ኢኮኖሚ ባዴ ጎፍታ ዶት ዴቢሲ ነማ ባዴ ያዋቀዩ ጎፍታ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስ ዶት ዴቢሲ ያዋቀዩ ዱኩብሰተኒ የሮከነ ዋንገረ ገራቲን ዱኩብቻን ቀበመኒ ዱኩበ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ኮሮና ቫይረስ ጀደሙ ካናን ቀበመኒ ነሞኒ ዱኩብሰታ ጅረን የሮከነ ካስቴ ሀርክ ፈይሱኬ አብዲንጅራ አመዩ አመዩ አብዲንጅራ አመዩ አብዲንጅራ አብዲንስ ብረጅራ ሁነ ፈይሱስ ይቀባ መቃ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስን ፈይሱን ጃለለከያቶ ካለን ሳኒያ ማካሴ አፈዩ ሶምቢ ሳኒያ ማካሴ አፈዩ አፉረ ባፈቹ ደደቡ ሳኒያ ማካሴ ዶት ተደብዩ ፈይሱን ከረትኑ ፈደሪሩ ዋቀይ ዋኑ ደገሴፍ ዋን ደብኑ ታቴፍ ገለን ሲፋተው መቃ ጎፍታ ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስን አሜን ኤጋ ገረኮቲ ዋለትን በግነ waan guddaa isaa sin agarsiisa jedhe Ermiyaas 33 akkuma dubbatu lakkoofsa 3 nuyi gara waaqayyootti iyyina biyyoonni gurguddatan akka xaaliyaaniif ispeen ingiliziif ameerikaan kun jarman kun yoo jeeqaman yommuu isaan rakkatan hankeenya moo maal jennuree namni akka ashawaa karaa irratti dhangala'ee kan taa'u baadiyyaaf magaalaa irraa ammana hin qabne an hojii hin qabne an buddeen hin qabne baay'eedha lubbudu waqeesa jiraaf kan socho waayeda sabakan ufeyo qabate hammam akannimidu yaadun dandeenya han sabakan arkabus oshu waqayyuda kanaaf undumti kenya gnutti dagaame ganama kana waqayyon biya kenya kadanna amma wajeta wangela mosisan in kadatu sani wajin kadanna main kadanna ga waqayyo sinnuffu nakadaddu erganni jedhe nuyi waaqayyoon kadhanna waaqayyoommoo nu dhaga'a waaqayyoon kadhanna nakadaddu kan jedhe waaqayyoodha nuyi waaqayyoon kadhanna waaqayyo nu dhaga'a waaqayyo nu dhaga'a biyya kana dhaga'a waaqayyo addunyaa kanaaf gara saatti gaafa iyyuu nu dhaga'a waaqayyo bara baa'ee nu dhaga'eera waaqayyo hin kadhanna waaqayyoon meega nama kana waaqayyoon kadhanna saba miidhamaa jiru kanaaf waaqayyoon kadhanna saba yaaddaa jiru sodaachaa jiru kanaaf hin kadhanna waaqayyo hin danda'a gaaf gochuu danda'a waaqayyo iyya jara kanaana bira ga'eera jedhe waaqayyo saba israa'eliin gaafa isaan iyyan sana iyya isaanii dhaga'e waaqayyo hin dhaga'a iyya keenya isa namni gola keessa taa'ee iyyaa jiru hin dhaga'a waaqayyo isa namni wal mana cufatee mana keessa taa'ee iyyaa jiru hin dhaga'a waaqayyo isa waldaan iyyaa jirtu kana hin dhaga'a waaqayyo isa iddoo kana teenyee luboota hojjettoota waaqayyoo kanaa wajjiniin miidiyaa kanarraati iyyinu hin dhagaa waaqayyo waaqayyo hin ka'a waaqarraa teessoo isaarraa gaafa waaqayyo ka'u inni dhaloota irratti ka'edha jedha inni dhaloota nyaachaa jiru gab jedha inni dhaloota raasaa jiru gab jedha qilleensi kun gab jedha bokkaa yandoon addunyaatti roobe kun gama roobe gama nan dhiibni addunyaa waliin ga'ee raase kun hin caama hin kadhanna yaa waaqayyo ganama kana si kadhanna na kadhadhaa kan jette siidha yeroo isin na kadhattan immoo isinan dhagaa kan jedhe siidha cubbuu keessanan isinii dhiisa kan jedhe siidha yaa waaqayyo goofta biyya keessanan fayyisa kan jedhe siidha amma ganama kana biyya keenyaaf si kadhanna gurri kee yaa waaqayyo gara kadhannaa keenyaa dhaggeeffatu ijji kee ganama kana gara kadhata keenyaa haa ilaalu harki kee ganama kana waaqarraa nuufaa ka'u harki inni gargaarsa baatee jiru harki inni hiika baatee jiru harki inni furmaanni harka isaa keessa jiru ganama kana waaqarraa akka nuuqaatu fedha kee fi jaalala kee haa ta'u biyya yaaddoo jala jiruuf yaa waaqayyo harki kee olaa ka'u dhaloota dhumaa jiruuf harki kee olaa ka'u addunyaa yaaddoodhaaf darara yandoo rakkinaa itti roobaa jiruuf maqaa yesuus kiristoosin harki kee olaa ka'u inni waaqarraa roobu hin caame jedha barannoo yaa waaqayyo sagaleen kee bantii waaqaa keessaa yedheekkamsi roobaa jiru
yandoon roobaa jiru hin caame jedha maqaa gooftaa yesuusin ilaa si kadhanna yeroo kana inni addunyaa irratti roobaa jiru kun haa caamu inni abbootii irratti roobaa jiru kun haa caamu inni ola deemtota nyaachuudhaaf afaan banate kun haa caamu waaqayyo si kadhanna cubbuu abbootaa dhiisiif cubbuu harmootaa dhiisiif cubbuu ola deemtotaa dhiisiif cubbuu geggeessitootaa dhiisiif cubbuu tajaajiltoota cubbuu nuyitu waltajjii keerraa tajaajilluu si yakkine nuu dhiisi araara kee biyya keenyatti agarsiisi araara kee biyya keenyatti agarsiisi araara kee gurguddoota keenyatti agarsiisi araara kee jajjabootatti agarsiisi yaa waaqayyo ammayyuu si kadhanna ammayyuu nuffa malee si kadhanna ammayyuu garaa guutuu si kadhanna ammayyuu amantiidhaan si kadhanna dhaloota badaa jiruuf si kadhanna gurguddoota yaadda'aa jiraniif si kadhanna isa fala hin qabu jedhameef si kadhanna isa mala hin qabu jedhameef si kadhanna isa qoricha hin qabu jedhameef si kadhanna ani qoricha keeti jettee Isaayyaas irratti akkuma dubbatte hin sodaatin ani qoricha keeti akkuma jette har'as maqaa Yesuus Kiristoosiin isa qorichi harka jiru waaqayyo si kadhanna gara kadhatantoo kanatti kadhatamu ijji koo hin ilaala nan dhagaa kan jedhe siidha maqaa Yesuus Kiristoosiin ijji kee ganama kana kadhata keenya haa ilaalu iyyi keenya ganama kana si bira haa ga'u gurguddoota isa yaaddesseef ganama kana harki kee olaa ka'u jajjaboota isa naasisiif ganama kana harki kee olaa ka'u waaqayyo burqaan rakkina isaatii haa gogu iddoo ka'ee maqaa Yesuusiin burqaansaa haa addunyaa kanarraati qilleensi faalame kun maqaa Yesuus Kiristoosiin qilleensa fayinaa ta'u qilleensi kun hafayyu maqaa Yesuusiin qilleensi addunyaa kanarra jiru hafayyu qilleensi addunyaa kanarra jiru hafayyu biyyi kun hafayyu waaqayyo si kadhanna barattoonni barumsa dhiisanii galaniiru waaqayyo daldaltoonni daldala dhiisanii galaniiru gurguddoonni sodaataniiru waaqayyo daldaltoonni suuqii cufanii galaniiru maqaa gooftaa Yesuusiin si kadhannaa ijji kee kana haa ilaalu waaqayyo balballi cufame habanamu manni amantaa cufame habanamu manni amantaa cufame habanamu qulqulloonni maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa waaqayyo gooftaa wal barbaaduun biyya kana keessatti haa ta'u waaqayyo waaqarraa nuu ka'i kaabaaf kibba ba'aaf lixa biyya kanaaf fayyisi waaqayyo nan kaa jetteetta ka'i nan kaa jette bara Museefa har'as ka'i biyya kana gargaaruudhaaf har'as ka'i biyya kana oolchuudhaaf har'as ka'i abbootii oolchuudhaaf har'as ka'i warra dhukkubsatanii cisiree irra ciisanii jiran kana oolchuudhaaf har'as ka'i warra yaaddoo jala jiran kana oolchuudhaaf har'as maqaa Yesuus Kiristoosiin sin kadhadha maqaa Yesuus Kiristoosiin warri ciisanii jiran warri yaa waaqayyo hiddi isaanii lafee isaanii keessatti yaa waaqayyo dhibeen kun argame maqaa gooftaa Yesuusiin hafayyani dhiiga Yesuusiin hafayyani dhiiga Yesuusiin hafayyani yaaddoo jalaa maqaa Yesuusiin haba'ani yaaddoo du'aa jalaa sodaa du'aa jalaa haa oolani waaqayyo oolchi biyya keenya waaqayyo oolchi waldoota keenya waaqayyo oolchi gurguddoota keenya oolchi waaqayyo biyya ollaa kana oolchi biyya addunyaa du'itti ammaa ta'itti yaa waaqayyo gooftaa dhugumaan heddummate kana dafee harki kee bira haa ga'u harki kee gidduu nuuf haa ga'u gidduu nuu gali utuu yaa waaqayyo kana caalaa hin jabaatin gidduu nuu gali utuu kana caalaa gurguddoota ola deemtota karaatti hambisin gidduu nuu gali abbootiin ijoollee malee hin hafin ijoolleen abbootii malee yeroo hin malee hin hafin waaqayyo kana waan gootuuf si haa galatu waan nu dhageessee ulfaadhu nu wajjin hin ta'i waan haaraa gurri keenyaa dhaga'u waan haaraa gurri keenyaa dhaga'u miidiyaa irraati waan haaraa arrabatu gaazexeessitootaati irraati waan haaraa waaqayyo gurri keenya waan haaraa haa dhaga'u maqaa Yesuusiin ameen ameen. Eegaa waaqayyo nuu kadhatama ameen nu immoo amantiidhaan kadhanna wal dhaggeeffattan amantiidhaan akkasii nu wajjin kadhattan hin amanna kadhannaan kuni qalbii diddannaas of keessaa qaba qalbii diddachuutu nurra jira inni kaan kadhannaa ani biiziidha jedha hin naqu mana sagadaa hin naqu
kadhannaa gandaa hin jilbeenfatu hundumtuu galaman jarjara galgalan jarjara. Amma immoo yeroon dhufeetu namni ol galee akka ta'u baay'ee biyya addunyaa kanarratti ta'aa jira. Kanaaf iyyuu qalbii diidachuu qabna. Namni wal jibbeera. Qomoo wal jibbeera. Lagaa wal jibbeera. Siyaasaa wal jibbeera. Xuraawummaan akka malee babal'ateera. Manni dhugaatii manni xuraawummaa babal'ateera. Namni jireenya qulqullummaa irraanfateera. Safuun ayyoof abboo hafeera. Hawaaqayyoo iyyuu miti safuun biyyaa iyyuu hafeera. Namni hundumtuu akka gadhiisii wayii ta'eera. Kanaaf addunyaan kun gadhiisii wayii taateetti waaqayyo immoo garaan isaa hin gadda ijji isaa ilaalee gadda. Kanaaf yeroo kana yeroo qalbii diddannaa akka Nehemiyaan waa'ee mataasaa waa'ee sabasaa kadhate akkasumas immoo Daani'eel raajichi Daani'eel boqonnaa 9 irratti waa'ee mataasaa waa'ee sabasaa waa'ee abbootisaa akka inni kadhate akkasuma qalbii diddannaa kadhanna nusi namni of ilaaluu qaba. Waaqayyo maaliif kana fiddee tokko tokko immoo ija baasee iyyuu waaqayyo jirutu waaqayyo jiraate san namni kun maadhumaayidha. Waaqayyo akka namni deebi'u barbaada. Namni akka qalbii diddiiratu barbaada. Namni akka fayyu hin barbaada. Namni rakkina dhufu irratti illee dammaqina hubannaa akka inni horatu barbaada. Namni fala fiduu akka danda'u isa kana gara sammuutti fiduu barbaada. Waan baay'ee hojjeta waaqayyo rakkina keessatti. Kanaaf nuyi yeroo kana waaqayyootti dheekkamuurraa yakka keenyatti dheekkamuutu gaariidha. Dogoggoraa firina keenyatti dheekkamuutu gaariidha. Isatti deebinee akka namicha qaraxaa sanaa mangeela Luqaas boqonnaa 18 irraa ana nama cubbamaa gadadamaa namaari akkasa jedhe sanaa gadjechuu qabna. Abalufaa kana godha. Abaluu kana godhe. Sababii abaluu kana ta'e jennee namatti quba qabuun barbaachisu ta'uu danda'a. Eeyyamni nuti qubatti qabnu. Nu garuu waa'ee keenya beekna. Waa'ee keenya dubbachuu ture. Waa'ee namaarra, waa'ee abaluurra, waa'ee ofii keenyaa dubbannee araara kadhachuutu nuuf ta'a. Naa wal jalaa qabnee faarfannaa faarfachaa kadhanna. Numaari yauma keenya nu gargaari. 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 Gooftaa maaliif nu gattaa? Maaliif nutti dheekkamtaa? Kan gaabbeetti araaramtaa? Yauma keenya nu gargaari. Numaari yauma keenya nu gargaari. Akkana jedhaatii waaqayyoon kadhanna. Yaa waaqayyoo gurguddoonni si yakkaniiru, luboonni si yakkineerra, hojjetooti wangeelaa si yakkineerra, raajoonni si yakkaniiru, faarfattooti si yakkaniiru, jaarsolii waldaa si yakkaniiru, amantoonni si yakkaniiru, namni si yakkiin hin jiru, mootonni si yakkaniiru, namoonni siyaasaa si yakkaniiru, namoonni amantaa si yakkaniiru. Biyyi lafaa kun si dhaga'uu dideera, foon duukaa bu'eera, biyya lafaa duukaa bu'eera. Yaada seexanaa duukaa bu'eera. Yaa waaqayyoo nu maarii malee nutti hin dheekkamine. Nu maarii malee duguugdee lafarraa saba keenya hin balleessine. Dheekkamsa karaa garaa garaa biyya lafaarratti boba'ee namni karaa adda addaa akka malee seera malee. Du'aa jiru kana yaa waaqayyo gooftaa cubbuudhaa akka nuu dhiiftuuf akka nutti araaramtuuf si kadhanna. Masaraa mootummaatiif dhiifama godhi. Yaa waaqayyo mana amantaatiif dhiifama godhi. Dargaggootaaf dhiifama godhi. Jaarsoliif dhiifama godhi. Hojjettoota wangeelaaf dhiifama godhi. Amantootaaf dhiifama godhi. Warra sin amanne yaa waaqayyo gooftaa bakkee kana keessa jira. Jiraniif illee hundumaaf dhiifama godhi. Nutti araarami. Biyya keenyatti araarami. Lafa keenyatti araarami. Saba keenyatti araarami. Bokkaa gaarii nuu roobi yaa waaqayyo. Dhukkubaa yaa waaqayyo gooftaa maccaa koronaa miti isa duwwaa miti kan nuyi dhukkubsanne
dhukkuba jibbaa qabnaa yaa Waaqayyo, dhukkuba yaa Waaqayyo doonummaa qabnaa, dhukkuba of tuulummaa qabnaa, dhukkuba xuraawummaa qabnaa, dhukkuba yaa Waaqayyo baay'eetu nu keessa jira, dhukkuba sana maa namatti darbu duwwaa utuu hin ta'in dhukkuba nama balleessu baay'ee qabnaa. Yaa Waaqayyo nu maari, nutti araarami, jaalala nuuf kenni, obsa nuuf kenni, hubannaa nuuf kenni, gadi jennee yaa Waaqayyo si waaqeffachuu akka dandeenyu nu gargaari, of laannee gadi jennee akka si tajaajillu nu gargaari, yaa gooftaa waldaa kiristaanaa kee dhukkuu guddaa keessa gidiraa guddaa keessa cinqii guddaa keessa jirtu kana yaadadhu, saba keenya yaadadhu, kaaba amma kibbaatti ba'a amma lixaatti saba keenya yaadadhu, biyya Xaaliyaanii yaadadhu, yaa gooftaa biyya Ispeen yaadadhu, biyya Ameerikaa yaadadhu, biyya Ingilizii, biyya Jarman, biyya Awustiraaliyaa, biyya Awurooppaa kana hundaa, biyya Kooriyaa, biyya Jaappaan yaa Waaqayyo gooftaa, biyyoota ani maqaa hin dhoofne, biyya Raashiyaas, biyyoota adda addaa hundumaa yaa Waaqayyo gara qalbiitti fidi, gara hubannaatti fidi, biyya Arabaa, biyya Afrikaa kana hundumaa gara hubannaatti fidi, yaa Waaqayyo saba hundumaaf yakka saadhiisi malee itti lakkaa'ini, nu maari malee, nutti araarami malee, dheekkamsaan nu balleessin, nu oolchi, hambaa nu hambisi, biyya keenya kana gargaari, saba keenya kana gargaari, maanguddoo boo'aa jiranii, dargaggoota boo'aa jiranii, beekaa boo'aa jiru, rakkoo garaa garaan saba dararamaa jiru hundumaa yaa Waaqayyo ati ilaali, yakka keenyas nuuf dhiisi, ergaa nutti kenname ergaa wangeelaas akka ta'utti galmaan ga'uu warra dadhabne nu maari, saba bira ga'uu nuuf ta'u bira utuu hin ga'iin warra hafne nu maari, humna nu hidhachiisi, fayyaa keenya haaressi, nagaa keenya haaressi, mul'ata nuu laatte haaressi, dibata nuu laatte haaressi, yaa Waaqayyo nu kakaasi, waldaa kiristaanaatti abiddi hafuura qulqulluu qabatu, tajaajiltootatti abiddi hafuura qulqulluu qabatu, maastirootatti qabatu, lubootatti qabatu, hojjetoota wangeelaatti qabatu, raajotatti qabatu, arrabni sobaa waldaarraa biyyarraa haa hidhamu, yaa Waaqayyo gooftaa seenaa biyya kanaa haaressi, biyya kana revaayivaaliin addaa akka ta'uuf si kadhannaa, sochiin geeddarumsi addaa biyya kanarra takka dhufuuf si kadhannaa, yaa Waaqayyo gooftaa as hojii yaa Waaqayyo gooftaa mo'aa kanas yaa Waaqayyo gooftaa Evangelikaalii yaa Waaqayyo TV jiru kanas hundaa tiivota kan biraa jiranillee akkati eebbiftuuf si kadhannaa, hojii maqaan kee keeatti dhaamu hundumaa akkati eebbiftuuf si kadhannaa, nu dhageesseet ta'uu galanni siifaa ta'uu, kadhannaa keenya waan dhageesseef si amannaa si haa galatu, si galateeffannaa aniif obboloonni koo gadi jennee si galateeffannaa, galata kee, galata kee, galata kee, abiddi kun saba kanarraa hadhaam, maqaa Yesus Kristos gooftaa keenyaan, amen. Egaa warri dhaggeeffachaa jirtan garaa keessan ol fudhaa eebba Waaqayyoo fudhadhaa. Waaqayyo isinaa eebbisu, isinaa eegu, Waaqayyo fuula isaa isiniif ibsu, itti araaramu, Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti adeemsu, nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo abbaatti kan ilmaatti kan hafuura qulqulluutiin Waaqayyo tokko. Amen. As istuudiyoo kana keessi nu waliin kan jiran obboleessa keenyaa Fiqiruu Haayileef abdii qalbeessaa Waaqayyo isinaa eebbisu jechaa sumaan yommuu xumurru Waaqayyo kadhannaa keenya hin dhagaa. Guyyaa gaarii. Amen.